Manni maree bakka bu'oota uummataa jaaffaa bara hojii arfaffaa fayyaa'ii idilee digdammaffaa gaggeesseen wixinee labsii koomishinii hoggansa sodaa balaa Itoophiyaa qorachuun koree dhaabbii dhimmoota qunnamtii alaa fi nageenyaaf sagalee guutuun qajeelcheera. Yaa'ichaaf yaa'iin mana maree bakka bu'oota uummataa obbo Taaggasee Caafoo akkaataa qajeelfamaa fi dambii mana marichaatiin jalqabsiisaniiru. Miseensonni mana marichaas qaboo yaa'ii 19ffaa bara hojii arfaffaa sagalee guutuun raggaasisuun wixinee labsii koomishinii hoggansa sodaa balaa Itoophiyaa mana maree bakka bu'oota uummataatti ministeerri itti aanaa mootummaa Dr. Tasfaayee Beeljigee dhiyeessan dhaggeeffateera. Dr. Tasfaayee Beeljigeen sababa wixineen labsichaa qophaa'eefis akkas jedhan. የኢትዮጵያ አደጋ ስጋት ስራ አመራር የቅድሚያ አደጋ ኮሚሽኒን hoggansa sodaa balaa Itoophiyaa hojiiwwan balaan dura yeroo balaa fi balaan booda hojjetaman bu'a qabeessa taasisuu fi humna keessoo dhaabbilee federaalaaf naannolee ijaaruuf balaawwan tasaa uumaman humnaa ol yeroo ta'utti labsii yeroo akeekkachiisa duraa diriirsuu fi hojiirra oolchuuf akkasumas karoora deeggarsa namoomaaf misooma itti fufiinsa qabuuf ijaarsa nageenyaa walitti hidhuuf kan dandeessisu hammatoo seeraa kana qopheessuun barbaachiseera. Wixineen labsichaa kutaa 7 fi boqonnaa 40 kan qabu ta'uu siman. የኢትዮጵያ አደጋ ስጋት ስራ አመራር ኮሚሽን እና ምክር ቤት ለመቋቋም የተመለከቱ ድንጋጌዎችን ጨምሮ tumaawwan hundeeffama komishinii hoggansa sodaa balaa Itoophiyaaf mana maree dabalatee hojii fi itti gaafatamummaa komishinichaa aangoo fi hojii mana marichaa dhimma dhaabbilee federaalaa hojii itti gaafatamummaa mootummaa naannolee daangaa sodaa balaa labsii yeroo balaa ariifachiisaa fi mallattoo ibiddaa mirgaaf dirqama namoota balaaf saaxilamanii akkasumas waa'ee hundeeffama fandii sodaa balaa Itoophiyaa of keessatti hammatee jira. Miseensonni mana marichaas wixineen labsii qophaa'e kun barbaachisaa fi yeroo isaa kan eeggateedha jechuun sagalee guutuun koree dhaabbii dhimma qunnamtii alaa fi nageenyaaf qajeelchaniiru. እርዳታ መጠበቅ ጊዜው ያለፈበትና gargaarsa eeggachuun yeroon kan itti darbee fi addunyaanis gargaarsa kennuu dhaabaa waan jirtuuf of danda'uun rakkoo nu qunnamu hunda ofiin ittisuun waan nurra jiraatuuf wixineen labsii kun barbaachisaa fi yeroo isaa kan eeggate. Afyaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa obbo Taaggasee Caafoos wixineen labsichaa wixinee labsii 16 bara 2017 ta'uusaas dubbataniiru. አዋጅ የኢትዮጵያ የአደጋ ስጋት ስራ አመራር ረቂቅ አዋጅ labsiin kun wixinee labsii koomishinii hoggansa sodaa balaa Itoophiyaa lakkoofsa 16 2017 ta'een koree dhaabbii qunnamtii alaa fi dhimma nageenyaaf sagalee guutuun qajeelfameera.